Jedhu qabri rasuulaa ture dhaabbate. Akhrij lii yadayka baasina arra harka kee jeen jedhu. Akka hidhiin tiyya xuyxee dhungattu. Qabri rasuulaa ture dhaabbate. Assalaamu alaykum yaa jattii jedhan duba. Assalaamu alaykum yaa akaakayyoo kiyya. وعليك السلام يا ولدي جد الرسول قبري كذا يا إلما خو سلامة سنة ديبي سيجي جدوبا دي خلايك أسنا سولا دو باس هرقا خيسين نمبلا جيجي قبري جدوبا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ربي تو قبري كذا أبو هرقا وزوخ دي لما أركنا منكم سديتم جد هرقا رسول الله لمان أين لفق في كيف قل إلا فخاصة الرسول لما عليه الصلاة والسلام. أكسي بركة أحمد الرفاعي. آمين. حاجات تنجابات. آمين. روح ساري أختبار دبتون دندني. حاجات تنجابات. آمين. جديد تنجا سارة. آمين. إرنوها خوف. آمين. توبانوها وفق. آمين. تلتو بندل ماني ولك سنياغو. آمين. حمتو بندل ماني درا اسن حباس. آمين. خيري هندو سنياغو. آمين. شري هندو درا نجا سناباس. آمين. دردر مسجدني سانين بوه. آمين. حمسجدني سانين جارب. آمين. حسفين صلاة إسان الرندبم. آمين. سناغو. آمين. ورهم بوسو من بهس. آمين. مسجد ربي سانين بوه ربي سناغو. آمين. Kopi daw. Kopi daw. Allah. Allah imale baati Ramadanaati. Baati Ramadanaani dhufti ni khotti. Ammoo kanatti gabbarru hoo? Allah. Rabbii tokkicha gabbarreetu. Kanaaf sabannee qalbii teenya keessatti murachuu qabna. Ramadaanni bahuus akkanumattiin ibaadaa jabeessaa jenne. Inshaallah. Qalbii teenya yaa Rabbi nuu laaffisi jennee kadhachummaas. Yaa Rabbi warra salaatan dhiifne na taasisi. Warra juma'aan dhiifne na taasisi. Qalbii teenya keessatti. وإلا الدنيا مال دار ممر كممر المسافرين يرانا من إمالات جن أكما نما إمالات ديمي قد تقرى قد تبروتي هدي خينا كسمك كيسا ياجر دوبا سبحان الله. والذي في السفر لا بد له من زاد جن نمني إمالة ديمو سنكي خايتك أبا جن أسماهين أدري لك آجت يوخاتي دكما مال قولت الدرات نولي وان جيسي سيفي دلالتلا أشي مكان نجيسا أشي يوم باجا چكيسي فرس مغارت را شوابر ربو أرشي ورد دوي تابر يوم وان رافت أريس هنگن يوم وان تنميدو ديمس هنگن سنكي وان أچي سيجيسي أسيت سيدي بسو قبه فتمالي قلا باجا يسين دا Misenta. Aha, ta dunya duboto. Tutamali. Ta dunya. Ta dunya tu sinki male de buatu mala. Dubata akhirat ojaran. Tuntan. Ta akhirat. Sani namni kan sinki kayanne. Akhirat isa mudatte. Akkana bishaan bahari qaaleeti Ahmad Rifaa'illah. Ahmad Rifaa'il akkana jedha. Man dakhala al-qabr bila zaad faka'annama rakiba al-bahra bila safina. Akkana jedha. Namni qabrii seene osoo sinqiin kaayyatin jedha. Akka nama bishaan baharitti qaareetii jedha. Namni bishaan bahari qaare kadaakki hin beeyne. Maatu isa mudata? Maatu isa mudata? Ni alaaqama moo ni alaaqama? Namni kasinqiin kaayyanne qabrii san dhaqees akka nama bahari qaaleetiif ifa laaqee jiru. Alaaqamuu ni beena? Alaaqamuu ni beena? Hin feenu. Saniif ibaadaan. Ijoolleen qabdu, dardaran qabdu, nama guddaan qabdu, akkuma duutii xiqqaan qabne, guddaa hin qabne, dardara hin qabnetti. لا نعرف هل الموت يأتينا أفي الصغر أم في الكبر. Nu umriin nu guddattee nu dhuftimo, nu dargaggeessaan dhuftimo, nu walxaatiin dhuftimo, nu ijoolleetti ni beeyna? Hin beeynu. Nu imala deemuu dhuftimo, nu uuruu keessa jiru dhuftimo, nu mana jiru dhufti beeyna? Hin beeynu. Kanaaf yeroo hunda nuti qaalii Rabbii goonee if qopheessu nu feesisaa jiran. Haala keenya jijjiiruu, qalbii teenya jijjiiruu. Abu Dardaa radiyallahu anhu قدم إليه يوما ضيف، guyyaa tokko keessummaan mana isaa dhufe dura. Keessummaan hogguu dhufte mana isaa seente bira hogguu gattaa'e mana eega duba gamana laal, gamanaas laal, gamanaas laal, lallaalee lallaatee lati yaa Aba Dardaa jeen, yaa Aba Dardaa, ayna mataacuka, hay manni kee maali qullaadha, meeshaan manaa too jeen duba. Mana laalee gamanaa laalee gamanaa laalee kaa waan takka manni isaa qullaa. Yaa Aba Dardaa jeen, mee meeshaan mana kee jeen. وقال له يا فلان، يا إيوالو جنتو أبو الدرداء، وأنت أين متاعك؟ بيتو مشان تنتهي. قال له أنا مسافر، هاي أنا ما عندي ما أدري أنا قلت هي جنتو. فقال له وأنا أيضا في سفر، ها أنا سمالان دي ما أدري أبر جنتو. خاتي دي ما جرت خون قدنا من ديبتو خارين أنت ما أدري مو خدي بإن كم نجي متاعنا هناك جن جدبا. Meeshaa teenya qabrii saniif ol kaayyatu jirraa ibaadaa Rabbiiti. مهما كان عندك waan feete qaban haga feetes waliin qabi. Dhiistee eessa biraa deemtu? Eessa biraa deemtu? تحمل على الأكتاف baadhamtee qeequu namaa irratti بثوب لا جيب له kafana kiisha hin qabne si hodhalla. Kafana kiisha hin qabne jechuudha. Kophaa intala qummee qabbitu jira irra. Walaakin guyyaa tuti takkitti wanta namoo kiisha kaayaa kafanatti hodhaan ijaama. Faayidaa qabdu duniyaan hangalma jechuudha. Nama sammuu qabutti. Nama sammuu qabutti. Taanumaa jedhee namni har'a salaata shanan sagal. Taanumaa jedhee har'a namni salaata juma'aan dhayi. Tanumaa jedhee rubbamaa garii soomanan sooman. Subhaanallah. ربما أن البعض ينتظر الموت بالبعد. قريب دو أتنا فقط إيجا ونكس زبرنا. قريب دو أمانتك. فقط. ولكن النبي يقول أقرب لك الموت أقرب إلى أحدكم من شراك نعل أحدكم جاء دوتي جاء خبي هذا خيسني ملالا هذا خبي تيلوخن هذا تكسي سيدي ملاي دون ملاي تيلوخن خنا في هذا خبي دون تفقولا دوتي هذا خبي ملا خيسني سنة دواتو رسيد دورة جلبية هذا خبي والجنة أقرب جماس جنة مني سكا سماتي هو رجل هذا خبي سنة إسرتي والنار كذلك يبتني سكا سماتي الله أكبر. يبتني سكا سماتي سنة رجل سنين جباني gorsa asit dhageenyu kana sammuu teenya keessa seef goonee hogguu baatiin ramadaanaa baatees ibaadaa teenya jabeeffachuu jira. Nuufi bayladaan wanni itti adda taane maali? Maali? Sammuu. Ammaa soo ilmiidha. Ammaa namni hin baranne isaa fi bayladaan garaagarummaa qaban. تعلم أيها الفتى. Baradhuu jayaa ilma namaa. Laysa almar'u yuuladu caalima, namni caalima ta'ee dhalatu tokkollee ka caalima ta'ee dhalatu jiru. Eeguma dhalatee himatta waa dhagahee adda baafatee beeka. Namni ilmii qabuu fi wallaalaan akka tokko miti jedhuba. Namni waa baratee fi kan barate tokko miti. Namni waa barate tanaaf tana naa caalaa ilmiin beeka duuba. Tanaaf tana caalaa maaliin beeka? Ilmii. Yoo ilmiin beekne tanaaf tanarra faayidaa qabaa beekuu hin danda'u. Rubbamaa waan faayidaa isaa qabu laaftuun laalee waan faayidaa isaa hin qabne shaakala duuba. Akka irra hedduu namaa salaata fardii rakkisee taraa isa gaduu. Wallaalli kana qaba ka duraa wanni arguu qabdan. Akka nama gingilchaan laga dhaquuti jettan. Faayidaa takka wanni isaa katabamu hin jiru. Takka. Ahaa. Osoo ilmii dhagahe yookaan barate yookaan adda baafate maaliin dalagaa gaafate nama waa beeku silaa hanga sanin dadhabu san taani dadhabee irraa kafala jechuudha. Sanin namni hogguunii fi ilmii diin hin beekne waan sadarkaa isaa irra qabdu hin beeku. Zikrii keessaa tamtu irra sadarkaa sii qabu jetteen hin beeku. Ibaadaa keessaa tamtu qabu jetteen hin beeku. Teessuma keessaa yoo masjida teessee fi yoo bakka biraa teesse kamtu caalaa jetteen hin beeku. Ahaa, namni duba hogguu magaalaa dhaqee dhuban dinaamoo tokkoffaa jedhii jirti laa. Akkasuma akkasii ulettanyaa siin jetti nakkaaleen tun. Tuubboonoo maal qabdu? Aandanyaa taanoo ulettanyaa huccuunoo akkasumatti waa dhufti. Matoorrinis akkasumas siin jedhan. Ibaadaan tunis akkas sadarkaa tokkoffaa qabdi, sadarkaa lammaffaa qabdi, sadarkaa sadaffaa qabdi. Kana maaliin beekuu dandeenya? Sammuu. Baratuudha. Ilmii dhagahuudha. Gaafa har'aati boota raayii dhiisii qadaa kafalii jetteen wallahi waan haariyaan nu dhufte ijoolleen jalaa. Yaadattu. Walaakin ani gaafaan isaaf himu sawaabatti hirkadhe gin gaafaan himu san lillaahi ta'aalaa yoomii jedhe. Laa akka nama hallayyatti hin qaarinii deebi'ii jechuun hin jiru an silaa fayyaadayi galatoomii bakka qabu maal jedha. Mootummiin tanuma durii nu addaatiin nu dhufu jedha. Tanuma durii fi taammaa too maal irraa beektati barattee sanuu. Bakka sana hin beekan. Laa saniin wallaalli maali jedhe dhukkubaa. Wallaalli maali? Dhukkuba. Yu'mii wa yusimmi jedha nabiyyi hadiisa keessatti. Bal'aa nama godha jedhan. Bal'aa nama godha. Summiidhaa abbaa ajjeesa jedhan wallaalli kun. Saniin isaa qaallicha gaafatti isinii dubbadhe. Nafsee 99 ajjeeseeti niin toobadhaa jedhee eessa dhaqe? Taa'ee zikrii jira bara. Tolfatee shaajee kaa'u. Tilbee sheekha jee yoo jennaan nama 99 hadiisa keessaa barku. Isaa miti hadiisa kun hadiisa nabiyyiin nu odeessan. Hadiisa Bukhaarii. Nama 99 ajjeesee tawbaan naa jirti kana oo jedhe 99 fixee moo jedhe hoo 100 guutu malee waa tawbaan hin jirtu. Akkasii jeeti isumaan dho'ee buute jedhu. Wallaalli abbaa halaaka wanni jedhanii sana. Ilmi hin qabu balaa. Silaa ilmi qabaatee lubbuu isaatis baase. Eenyuun 100 guute namtichi? Isumaan guute jee bar. Rakkoo wallaalaa gartanii? Eegas booda hoo iyyaafate osuma deemu nama dhugaan ilmii qabu bira dhaqee bara. Nafsee dhibbaan ajjeese torbaanii qabaa jee rabbi kiyya irraa deebite. Man alladhi yahuulu baynaka wa bayna rabbika jeen. Aboo siifi rabbii kee gidduu maaltu jira jeen. Rabbiin siif araarama siif irra kuta atummaan gama rabbii keetii deebinaan jeen. Mee hagam takka gammachiisa. Ha ilmii qabu laali deebisaa isaa. Walaakin siin qajeelcha lafa deemteetti tawbatu kunoo ardii ganda san dhaqi jeen. Waliyyoota rabbii ummata gaggaarii warra badiin dalaynee biyya san jira lafa san keessa dhaqi ibaadaa ta'e godhi tawbadhu jeeni bara. Guyyuma san osoo lafa san hin deemuu duuti mudatte jedha biyyin alayhi salaatu wassalaam. Walaakin gaafa duuti isa mudattu malaa'ikaan samaa'ii buutu ta ibiddaatis ta jannataatis. Naaf fudhata irra jarri walii qabne. Gaafa malaa'ikaan lamaan irra wal diddu waa hin buuten maas qiisuu maa bayna al-ardayni lafa lamaan dhawaahii mitira. Yoo tatti deemutti irra dhiyoote malaa'ikaan jannataa fudhattu. Kaaniin dhohan duba. Walqeetaa dhuftee lafti gama lachuu taakkuu takka qofa karaa lafa torbaa san irra tarkaanfatee taakkuu takka qofa ammaas fuudhan. Akkasii malaa'ikaan isa fudhatu. Malaa'ikaan isa fudhatu. Rabbiin akkasii torbaa namarraa fuudha jedhan. Akkasii baay'ee tana rabbi nurraa fuudha. Amiin. Torbaa rabbi nurraa fuudha. Amiin. Torbaa rabbi nurraa fuudha. Amiin. Rabbi nu haa qeefalu. Amiin. Faatimaa nu haa tolchu. Amiin. Ibaadaa nu haa laafisu. Amiin. Warra akka sahabaa sana. Amiin. Warra akka sahabaa. Amiin. Warra akka Sa'adii. Amiin. Warra akka Sa'iid. Amiin. Sa'adii fi Sa'iid dhageessan. Amiin. Sa'adii fi Sa'iid. Qarqara shahabaa turan. Umriin isaanii ijoollee daa'ima turte warra biyya Madiinaati. Yoo seenaa jaraa kanatti deebitee ilaalte irra hedduu warra Nabi Muhammad cinaa dhaabbatee gargara jedhan. Irra hedduun harka dhibbarraa harki 80 dardara. Eenyu cinaa wani dhaabbate? Muhammad cinaa. Sallallahu alaihi wasallam. Manguddoonoo muraasa. Warra akka Abaa Bakrii fa'a. Abaa Bakrii Siddiq. Siddiq. Ha osoo nabiyyiin ergamaan ta'in saahiba rasuulaa. Wal jaalata jarri bar. Laa ilaaha illallah. Abaa Bakrii fi rasuulli wal fadhan, wal amanan, wal jaalatan, wajjin turan osoo nabiyyiin ergamin duraas. Osuma rasuulaa wajji jiruuti waan ajaa'ibaa hedduu rabbi agarsiise Abaa Bakrii. Insha Allah torbaana kana keessa seenaa isaa qabadhee isin ijaara. Seenaa Islaamaa Abaa Bakrii. Nabiyyi wajji zamana dheeraa turan osoo Nabi Muhammad waa hin itti bu'in. Walaakin ammoo nama akkanaa saahiba kee keessaa nabiyyii ta'uu taahaa hogguunii fi annabiyyi jeesu tasbih yaa Abaa Bakriin didinii dhaamsa bakka hedduu argachaa ture duuba. Bakka hedduu naggaadee ture. Amanamaa akka garaadaatiin maas waan inni jedhu labbayka qofa warra maasa beeku warra seenaa beeku ture Abaa Bakr Siddiq. Manguddoo keessaa warra akkasiiti. Umriin isaa amata 35 turte gaafa Nabi Muhammad itti amanu. Sallallahu alayhi wasallam. Nama guddaa keessaa durri namni amane isa jechuudha. Insha Allah seenaa isaa asin waliin ilaalla yoo Rabbi jedhe. Tartiibaan guyyaa lama nurraa fudhattus guyyaa lama keessatti xumurrus seenaa Abaa Bakr Siddiq maaliif seenaa isaanii kana keessa iimaana namaa dabaluu jira jedhan. Gammachuu ajaa'ibaatiin namaa dabalama. Iimaannummaan kun siif dabalama hogguu seenaa ormaa gaggaarii kana dhageesse. Umariis, Abaa Bakriis, Khaalidiis, Hamzaas insha Allah seenaa jarra isaanirraa shan jaalanneenyus wajjin laala. Wajjin Dhageenya. Walaakin maaltu keessa jira? Hamilee addaa. Suma kanaa chaarjii biraa guutan. Imaanaa sii dabalamu. Saniif sahaabaa warra hadiisa kana odeessu kana yoo itti deebitee ilaaltu. Warra akka Abdullah ibn Mas'ud waxaatu turan jedhan. Dardara turan. Orma amata 16 fa'a. Sa'adii fi Sa'iid faanis warra guyyaa lolaa isaan lamaan warri Abaa Jahal ajjeese. Amma Abaa Lahaboo manumatti. Abaa Lahab naasumaatu bakka taa'utti ajjeese. Eenyu injifatee jechumaa fi Nabi Muhammad hin jenne akkasuma keessaa baate jedhu kanaafuu. Eenyu inni? Abaa Jahal. Amma Abaa Jahal ka ajjeese ijoollee lama xixiqqasho. Sa'adii fi Sa'iidiitu ajjeese jechuudha. Subhaanallah. Saniif seenaan jaraa insha Allah ni dubbanna. Seenaan jaraa seenaa ajaa'ibaa diinii dhaabbachuu keessatti, masjidaa dhaabbachuu keessatti, saffii salaataa keessa dhaabbachuu keessatti, taraawii dhaabbachuu keessatti, khayrii hunda keessatti sadarkaa tokko irratti argaman. Haga nabiyyiin jihaadaaf bahaa hogguu jennu gariin isaanii osoo hin dhiqatin janaaf taabee jenna. Dhaqqabnee jedhi gachuu. Ey jannanni isin hin dabrin, jannanni isin hin dabrin jechuu dhageenyaan haadha mana isaatiif inni adda bahanii akkasuma sayyidii isaa fudhate. Ha malaa'ikaan samaa'ii buutee dhiite jenna balaa. Allahu Akbar. Maal agarsiisa? Hamila isaan jannata hawwan. Hawwii isaan jannataaf qaban. Hedduu tokkoomi namaami bar sadiimi. Ha'arra fuudhee edanuma bulee arruma bariisaa jihaadaa bahaan dhuftee Rabbiin asi deebisee deebi'aa yaa haadha mana kiyyaa nagee jeela. Yaa obalee fuudhee jira torbaan tokkaan taallee kan jilla. Haa baatii takkallee kan hin bashannanne nu kan ji'in. Arruma fuudhee arruma. Lallabaa rakkoo godhan arruma bahee arruma amramee duba shahaadaa argata. Guzma du'e. Wallaahi arrum guyyaan tokko ka akka Julaybiib fa'a sahaabticha beekamaa insha Allah Rabbi nu haa laaffisu. Amiin. Julaybiib yaa Allah. Kama nama rakkoo addaa keessa ture. Barandaa jala ture. Ka ergamaan Rabbii fuusisan duba yaa Julaybiib fuutu jedhiinidha. Subhaanallah. Naam. Eenyunni? Julaybiib. Julaybiib. Kana biyyiin kadha mana isaanii intala naasibuu isa jedhii dhaqanii arra intala teessaniif hin dhufe jennaan. Akoo gammachuu lafaa laal abbaan manaatti isaati manaatti. Rasuulli humaa fuudhuu deema seenii. Yaa boo ifii fi miti ebaluu fi jennaan abbaan manaa kam jeen haa haadha manaatiin hin mari'adhaa jeen. Gaafa haadha manaatiin mari'atoo hawaata akka hin qabne moo miskiina moo ka mana hin qabne moo ka qarshii takka hin qabne moo intala xiyya ilillii tana moo ta mootoonni barbaadu moo jettee haati mana laa. Isiinoo deeraa keessaa dhageeffattee. Hogguun inni isaan wal fidan fuutas jettee maal jetteen ana akhtaaru man ikhtaarahu li rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama rasuuli rabbi naa maraxeen fadha malee keessin naa maraxanii fadhu jetteen. Nama eenyu naa maraxeen fadhu jetteen. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kan qabne rabbi jechaa jiru deema. Kan bareedina dhugumaa mootonni yoo harkatan irraan deebine bareedina siitirraa. Nabiyyiinoo harka bananii kadhataniif duba. Yaa Rabbi milkeessi yaa Rabbi qabeenyaas kan dhiddaniif. Guyyaa inni du'ee duuba sahaabonni intala san irra wal fixan. Du'aa'ii rasuulaa harkattee jechuudhaaf jalla. Du'aa'ii nabiyyiidhaa harkattee jechuudhaaf eega inni du'ee booda sahaabonni naaf fuudha irratti. Sallallahu alaa sanii qorrisan seenaa barreessanii kaayanii deeman tan hilaa qiyaamatti hin dhabamne jechuu jaran. Shaarki bitanii fi xayyaara bitanii seenaa isaanii tana haasaa bartanii ormi duniyaa shaarkii fi xayyaara 500 yoo bitan namni maqaa isaa dhahu hin jiru. Fir'aawun eenyuun maqaa dhahamee daa'ima? Oo daa'ima hamee? Fir'aawun nama maqaa dhahu geessanii? Walaakin sireen inni irra rafu ziqaya. Kopheen inni kaayyatu ziqaya. Uffanni inni kaayyatu ziqaya. Fardiin inni irra bobba'ee galu ziqaya faayaa hooraansaa waa jirti. Addunyaa keessa laal. Qaaruun faa eenyuun dubbatu? Bakka dallansuutti dubbatama jarri bakka ibiddaatti. Bakka eessaatitti? Bakka ibiddaatti. Amma hogguu jannata haasofte eenyuma dubbatu? Baaba Bakr Siddiiq faa. Umar ibn al-Khattaab faa. Radiyallahu anhum Mus'ab bin Umayr faa. Ha guyyaa awwaalame waan kafananii dhabanii huccuu muraasa akka qabajan halloo waraabessaatiin walitti dire. Hogguu karaa mataa hofsiisa awuraa mul'atu. Hogguu gara miillaa mul'atu. Hogguu gara wanti garsiisa mataa banama karaa miillaa. Akkasitti gara miillaatti isii uwwisanii waan achi olii haramatti godhanii awwaalan jechuudha. Walaakinnahu warra jannataa kana biyyi jilla. Warri isaanii too abbootii qabeenyaa jiran. Takkaa namni uffata akkasaa biyya Makkaa keessatti uffatee hin beeku jedha. Takkaa kophee akka inni kaayyatee biitii kaayyatee hin beektu jedha. Eenyu inni? Haxiira inni godhatu. Warri biyya Makkaa ni ajaa'iba jedhe isaa fidanii urgaa'aa akkanaa jedhan jedhan duuba. Haga Ramootiin Yaman irraa fidaniif jedhu. Haga Rasuulli maal jedhanitti? Wallaahi dardarticha qananii keessa guddate akka isaan garraga jedhe. Harka akka isaa qacceedhaa takka harka kiyya nan tuqe jedha Rasuulli. Qananii keessa guddachuu irra. Saniitu hogguutiin bareedaa kana arke. Maal ta'e? Diin Islaamis seene. Walaakin dhokotee mana deebi'e. Warri isaanii qabeenya kanaan eenyutti duule? Nabi Muhammaditti. Haga qaallichi tokko guyyaa tokko isaa Rasuula duubaan salaa tokkotti. Deebi'ee warra gabaas. Warri hoo shashala ta'anii dhan. Nyaataa dhugaatii irraa kutan. Uffata dhoorkan. Karaa Nabi Muhammad egaa gadhiiftutti. Eenyu inni? Aadaa Rabbii isa baasutti hidhaa san keessaa Rabbi baasee warra isaaniitiin itti beeku. Diin osoo kaddamuu addunyaarraa deeme. Nama dura Juma'aa salaata biyya Madiinaa keessa gad dhaabe Nabi. Islaaminaa Madiinaa keessa ficaase osoo nabiyyiin hin dhaqin. Radiyallahu obboleessa isaa kaafirtichaan wal qunnamanii jihaada keessa mataarraa darbe jedhu. Obboleessa isaa hagaraa takka abbaan takka eenyu inni? Mus'ab. Jarri diin keessa safaaxaan bira hin jiru jaran. Diin keessa safaaxaan hin jirtu bira. Babakri Siddiiqii fi ilmi Abaa Bakrii Abdullah guyyaa lola Badrii maal jeen eegi Islaamaa himaa fi marga. Wallaahi yaa abbaa kiyya jeen. Wallaahi ansi harkeetiin bakka meeqatti. Egaa abbaa kiyya jee garaa sina laafee bari jeen duuba. Wallaahi yaa ilma kiyya jeen. In Islaamoo hidhe gaafas gaa. Wallaahi yaa abbaa kiyya jeen. Bakka meeqa si harkeetiin kan hin fuula kee dura dhufee sin ajjeesin gara laafee qabee bari jeen. Wallaahi yaa ilma kiyya jeen. Wallaahi osoo si harkee malee egaa takka kana jeen sirraan deebisu jeen. Egaa na malee akkana godhe. Malee itti jeen deebisu jeen. Diin bira tokko dhufte jarri firummaan hin jiru bira. Diin diini firummaan waan kophaati. Qaaliin waan dhufaa olii diini jedhan. Qaaliin waa hundaa ol qabnu nuti maali? Diini. Daaga keenyarra qaalii. Qarshii teenyarra qaalii. Uuruu nuti qabnurra qaalii. Qabeenya nuti qabnu cufarra maaltu qaalii? Diini jechuudha. Gaafa amriin diin dhufe maali? Khalaas bayirraa diinii miti. Jarri akkas ture jechuudha. Umariis akkasuma. Umariis obboleessa isaa jaada keessa tokko walitti dhufan irraan deebiin. Mormarraa darbee bira godhu. Maaliif? Amriin diin. Jettee namaa irraan kaayyate jechuudha jarri. Saniif seenaan isaanii haxiira irra urgooyti namni haguma seenaa isaanii dhagahu maal ta'a deema? Itti hidhachaa deema. Ormi san maal fakkaataa? Ormi san maal turee? Khayrii dalaguu keessa maal turee? Hattaa jarri khayrii ta'ifii dalaguu bira kutaniiti ta obboleessa gammachiisu irratti wal dorgomaa turan danda'an. Gaafa tokko Rasuullinii fi Sallallahu alaihi wasallam. Abaa Bakrii fi Umar hojii keessa hojii turan. Haasaawaa turan jidduus marii isaanii jidduu hogguu eddaa ka'an Abdullah ibn Mas'ud masjiduma san keessa moggaa takkaan dhaabbatee salaataa ture duba. Hogguutti as dhufan nabiyyiin ejje duba. Namtichi quraana kana qaraa beekta. Yaa Allah, awwa namtichaan quraana qara'uu barbaade jechuudha Rasuulillah. Bara Abdullah ibn Mas'ud itti qabu. Haa qara'uu jedhan quraana diidaa nama gasseen namni qara'uu barbaade akka Abdullah ibn Mas'ud qara'aa jenna. Tuni bushraa eenyuuti? Bushraa eenyuuti tun? Bushraa Abdullah ibn Mas'ud nabiyyiin isa duuba gammachiise. Ejjen gammadu bakku quraana isaa fixee salaataa bu'ee salaata fitan harka malee jammaas. Amiin. Du'aa kadhatan nabiyyiin maal duubaa jaa? Amiin. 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 Akkana jedhan nabiyyiin. Yaa Rabbi qeebaliif, yaa Rabbi qeebaliif, sal tu'ta. Amma du'aayin tee qeebalamtu, du'aayin tee qeebalamtu. Akkana duubaa jedhan nabiyyiin. Nabiyyiin ati du'aayin tee qeebalamtu sin jechuu jechuun waan laaftuu seenaa. Amma jarri deeman duba maal jaa Umar? Arra dhaqeetiin Abdullah ibn Mas'ud kan waan nabiyyiin isaan ja'an tana gammachuu. Abdullah ibn Mas'ud jechuun nama dura qur'aana Ka'abaa bira dhaabbate sagalee ol fuudhee qara'eet. Nama laafaa miti. Ijoollummaa wajjin ani nama guddaa kan tahin dardara waxxaatii waggaa 20 gadii ture. Maal jaa Abaa Bakri yoo? Dhaqeetumaan bushiraa tan gammachiisaa mee ilaala. Hogguunii fi ganama sobiidhaan Umar dhaqu Abaa Bakri duruu dhaqela. Duruutti hime Abaa Bakri. Jarri agas akka laa obboleessa gammachiisuu keessa waan nabiyyiin jeeniin. Sadaqaa keessa wal dorgomuu isaanii ni dhageenya kan. Sadaqaa qofaa miti jechuudha. Hattaa waan nabiyyiin nama tokkorraa jee gammachiisuu keessatti naa dura godhatu. Umar soomiin kee hogguu dhaqu eenyu duruu dhaqe? Duruu Abaa Bakri dhaqeetti uff awoo khayrii hunda isa ulaa khayrii hunda isumaan na dura dadhabaa jedhe balaa. Saba Abaa Bakri hedduu waan nama safaa xaate miti. Laa saniif nutis haga dandeenyutti khayrii walitti hidhachuu qabna. Inshallah. Haga dandeenyu dalagachuu qabna. Inshallah. Haga dandeenyutti ibaadaa jabeessuu qabna. Maaliif addunyaan guutuma dhumti haaree kaafamna eega kaafamnee booda gaafii jira fatanaa jira dalagaa miizaanamuutu jira qoratamuutu jira namni amma qopheeffata jechuun waan boru deebisu. Yoo mana murtii kana dhaqeewu sumaa fi haati manaa ol didde bar nama dura shari'aa jaarsaa jaartii godhee jiru barbaaddaa bar. Hogguun dhaqee maal na gaafata mee ofirraa adda baafattaa akkamiin jaa hogguun duroo seene san jettee deebisaan qopheeffattu ati. Ni qopheeffatta ta addunyaati tun ta aakhiraatis akkasuma. Irra caalatti gaafii baruu saniif namni maal ta'uu qaba? Qophaa'uu qaba jechuudha. Akkasii warra qopheesse Rabbi nu haa godhu. Kaatimaa nu haa tolchu. Warra waan dhageette dalagu Rabbi nu haa godhu. Dardara ibaadaa. Dardara salaataa. آمين. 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 رب العزة عما.